isaa hoteela udduu baratti hoteela nyaataan baradheette haadha akka hoteelaa tudduu si gurgurattu baatee afaan gamiin na arrabsa. Laali meekiyyaa baktii kana namni akkam yoo badaate yoo gadheete yoo nama badaa wasa akkamii ta'e illee haadha kan kee duutee qabrii jirtuun bifa kanaan in arrabsu. Armee duutee qabrii keessa jirtu bifa kanatti gadi fuudhee in arrabsu jechuudha. Maraataan akkamiillee maal yaa obboleessa kiyya ati kun wal dhabdee mucaa kana wajjin qabaachuu dandeessa daayirektii isan qabattu isan arrabsitu maaliif harmee duutee qabrii jirtu arrabsitaati? Mee sagalee akkas jettee arrabsitu kana booda deebii dhaggeeffadhu mee si gammachiisa sitti tolaame yaa akhi waan xiqqoof jecha har'aba nama keessaan baane kan si tuqu kan jireenya kee balleessu namaan hin jedhin arraba kee adabadhu wasa akkasii ta'uunis gaariidhaa miti. Ilmi namaa akkasitti harmee baatee harmee osoo qabu haadha isaa qabrii keessatti hin arrabsu yoo siin maal akkam dalagdii jechuudha. Armee isaa jechuun armee keeti. Kiyyaa doofa sheerichi godhaa namni haadha qabdan.